Ashamaa harka fuunee hordoftoota daawwattoota maatii taaddaluutu kan biyya keessa kan biyya alaa bakkuma jirtanitti nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu fayyaa keessanii ani nagaa kooti gooftaan haa ulfaatu. Inni madda nagaa keenya ta'e inni gargaara keenya ta'e waaqa dhugaa fi amanamaa inni ta'e haala kamuu keessatti eegnu gargaaree maqaan waaqayyo haa ulfaatu. Akkam jirtan si fayyaa keessanii ani nagaa kootidha gooftaan haa ulfaatu. Inni madda nagaa keenya ta'e inni gargaara keenya ta'e inni eegee sa'aatii fi guyyaa kana nuuf kenne maqaan waaqayyo haa ulfaatuun jedha. Baga eeggamtanii gargaaramtanii guyyaa kana keessanii baay'eetu guyyaa kana ga'uudhaaf hawwii qaba ture. Baay'eetu ifa arguudhaaf hawwii qaba ture. Waaqayyo waan jaalate waan fedheefidha har'a kan nuuf kenne maqaan isaa ulfaatu. Baga eeggamtanii gargaaramtanii isiniin jedha. Asumaan warri maatii kootiif haaraa taatanii laayikii, sabiskiraayib, koomentii gochuudhaan maatii kootti dabalama. Warri immoo maatii koo taatanii na jajjabeessitanii jabaadhu si duukaa jira si wajjin jira naan jettanii galanni keessan guddaadhaan jedha. Baay'ee tokko galatooma, baay'ee sin jaaladha, baay'ee sin kabaja. Narra immoo waaqayyo sin haa jaalatu. An nama foonii dadhabduu cubbamtuudha. Akkasas sin jedha. Har'a immoo viidiyoo baay'ee tokko barumsa namaaf ta'a jedhee na yaada. Akkasumas gorsa namaaf ta'a jedhee tan yaadee jira kan qabadee dhufee kara keessanii. Kanaafiyyuu viidiyoo kanaan gadhuma isaan nafaana daawwadhaa isiniin jedha. Innis waa'ee kiyyaa fi waa'ee rooziiti. Kiyyaa fi rooziin haala ammaa kana keessa baay'ee tokko rakkisaa irra jiru. Maaliif hojjettanii waliigalteen gidduu isaaniitti dhabamaatii jira. Waaqayyo waliigaltee isaaniif haa kennu jedha isinis anillee jedheetan jira. Innaa kiyyaa fi roozinii lola bananii jiru. Kanaan duras yeroo darbee wal lolanii ta'e akkasitti waa baay'ee waliin haasa'aniiti miidiyaa gubbaa irratti namoonni baay'een gidduu isaanii galanii turanii kan akka Mubaarakii ijoollee baay'een jechuudha gidduu isaanii galanii turanii. Innaa xiqqoo turtu shiniyyuu ani gammadeen jira. Sinillee naaf gammadaan abbaa manaa kootti haraaramee tan jira yookiin abbaa manaa kootti wajjin walitti deebinee jirra jedhanii waliin viidiyoo hojjetanii deebisanii turanii haasa'anii turan jechuudha. Haa ta'u garuu ammoo maaltu ta'ame? Namni yeroo tokko hin wal lola walitti muufata wanti sunis sirrata yoo ta'e dhiifama walii godha irra walii darba wal deeffata jechuudha. Yoo mul'atti waliif hin taane yoo rakkoon guddaan gidduu isaanii jira ta'e gargar bee hafa jechuudha. Kanaafiyyuu anillee walitti sinaa deebisu waaqayyo jechuun amsa kootidha. Garuu wanti nani na akkan dubbadhu na taasise rooziin gisee baay'ee liivira yeroo seente jechama baay'ee fokkisaa yookiin shamarran Oromoo tokkorraa hin eeggamne liivirratti haasofti jechuudha. Liivirratti nama meeqatu si daawwata obboleetti koo? Nama baay'ee nama hedduutu si daawwata jechuudha. Waan kana haasa'u sirraa hin eeggamu ture jechuudha. Kiyyaa dhimma dhuunfaa keetiitti situ jaalatee situ piroosesii hunda xumuree fi ofitti fudhate Suudaan irraa. Ammoo namni miidiyaa irratti baatee yeroo akkasitti haasoftu yeroo liivirra seente akkasitti arrabsitu namoonni si daawwatan sitti kolfuu yookiin kibirii qannasu malee wanti isaan siif dabalan hin jiru, wanti isaan furmaata sii godhanis hin jiru jechuudha. Maaliif gaafa ati kiyyaa jaalattu namni si gidduu jiru jira warri liivirratti si faana acabacaban kun warri gidduu kee jiran jiru. Waan baay'ee madaaltee osoo dubbattee wayya ture. Namoonni gisee har'a gaafa namni wal jaalatu tokko gidduutti hin argaman. Garuu gaafa namni adda bahu kumaatamadha kan gidduutti argamu jechuudha. Cabacabu yookiin addaan fageessuu yookiin waan tokko gochuudhaaf jechuudha. Innaa kun dhala namarraa hin eeggamu. Ishee yoo balleessite ishee gorfatee deebifachuuti qaba kiyyaas yoo ta'e. Kiyyaan immoo balleesseera yoo ta'e kiyyaan hiriyoota qabaachuuti danda'a. Ishiin illee yaadan deeffachuuti dandeessi. Kanaaf iyyuu akkasitti liivirra seente jechama akkasii haasa'uu hin qabdu ture. Maaliif hojjette dhimma dhuunfaa keetiiti kun kiyyaa situ jaalate situ wanta hunda taasiseef har'a mistira waliin dabarsitanii liivirratti dubbattee jirta. Shaanxaa kee gadi darbadhee maalii sii taasisee maalii sii godhee akkas jechuun sirraa hin eeggamu ture.
Inna mee sinoo maal jalaa barattu warroonni ishii jala deemtanii daawwattan kun liivirraa mee maal irraa barattan ishiirraa nama arrabsuu barattan immoo dogoggora ishii namoonni baay'een dogoggora keessirreeffadhu namni ishiidhaan jedhu hin jiru garuu kana cabacabee fi kolfee fi mooraalii kennuu fida ture jechuudha hundi isaanii waaqayyoon waa yaadatu. Kanaaf iyyuu mee viidiyoo ishii halaal maal akka jettee haasoftu maal akka jettee nama arrabsitu. Isa walii gochuu innis naa godheera anis godheeraati. Walii godhe dhugaan si fadalatu. Garuu har'aasitti warri siyaasaan jibbanuuni warri argaasaa jibbanuuni ani guyyaa meeqa qabsi Amira yeroo isaa wajjin namni meeqa hin qabsiistu mucaa kana situ fidee miti maaliif sireeba maaliif si arrabsa maaliif makkana siin jedhanaan jedhu ani yoomillee taana yoon ofii kooti waan barbaade jedhee arrabseeni keessoon koo akka isaaf sharrii yaanne sirriitti na beeka innis sobee inni waan ballee isa walii gochuu innis naa godheera anis godheeraati. Walii godhe dhugaan si fadalatu. Garuu har'aasitti warri siyaasaan jibbanuuni warri argaasaa jibbanuuni ani guyyaa meeqa qabsi yeroo isaa wajjin Amira yeroo isaa wajjin namni meeqa hin qabsiistu mucaa kana situ fidee miti maaliif sireeba maaliif si arrabsa maaliif makkana siin jedhanaan jedhu ani yoomillee taana yoon ofii kooti waan barbaade jedhee arrabseeni keessoon koo akka isaaf sharrii yaanne sirriitti na beeka innis sobee inni waan balleesse isa walii gochuu innis naa godheera anis godheeraati. Walii godhe dhugaan si fadalatu. Garuu har'aasitti warri siyaasaan jibbanuuni warri tole waan baay'ee dubbatteetii jirti. Waaqayyo gidduu isaanii haaseenu jenna. Dhugaa baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Hundumaaf iyyuu ijoollee yeroo isin nama jaalatanii online irra nama hin jaalatina. Wanti online irra jaalatanii fi miini online irra bitanii in amansiisu jechuudha. In amansiisu jechuudha. Inna kanaaf iyyuu adaraa keessanii ijoollee shamarranii kan akka ishii kana kinu kan akka isaanii kana ijoollee biyya arabaa jedhanii kan nu arrabsiisan jechuudha. Haati fi abbaan obboleessi eessumna doo gidduutti hin argamin online irra wal fuudhu. Asuma deebisanii mufuma isaaniitiif waliiku yoo barbaadan asumatti liiv irratti seenanii mucuq wal godhu. Innaa warroonni biyya keessa immoo shamarran biyya arabaa ijoollee biyya arabaa nuun jedhanii kan nu arrabsanii warroota akkanaati. Miskiina akka keenya nu sa'aatii 24 hojii irratti argamaa oollu bilaashatti arrabsannaa jechuudha nu. Kanaaf iyyuu waaqayyo isaan yaadatu jenna. Inna mee maalirraa barattan viidiyoo kanarraa. Kanaaf iyyuu amma barbaadan yoo wal loltan nama jaalattan tokko yoo wal loltanii hiriyaa bara kanatti himachuun hin ulfaata. Hiriyaa bara kanaatiin iccitii dabarsiteetti himachuun hin ulfaata. Nama tokko walitti naaraarsi jettee gaafa hiriyaatti himattu hiriyaa sun ittuu adda si fageessa malee walitti si deebisu miti jechuudha. Garuu amma tokko namni hundi tokko miti. Namni yaadan gargariidha, namni yaada qabu jira jechuudha. Nama tokkoon gaafa nama jaalata yookiin abbaa manaa keessaniin gaafa wal dhabdanii hiriyaa hundatti himachuu odoo hin taane hiriyaan hundi tokko miti jira namni keessan nagaa. Kanaaf iyyuu nama mistira nama alatti hin baasne jechuudha. Amma ishiin ofii ishiitiin liivira seentee mistira ishii baaste jechuudha. Ofii ishiitiin jechama hin taane haasofte. Kanaaf iyyuu waaqayyo isaan haa yaadatuuti jenna. Maqaa nutti baasanii maqaa nu arrabsiisanii gaafa isaan wal jaalatan namni gidduu hin jiru. Amma muufuma isaaniitiif waan hin taane irraa wal gahanii. Kanaaf iyyuu waaqayyo isaan haa yaadatu jenna. Sinillee ijoollee keenya ijoollee Oromoo warri biyya namaa keessatti dadhabaa jirtanii jiruu keenya of jijjiirraa maatii keenya jijjiirraa abbaa manaa keenya jijjiirratanii warri biyyaa baatanii dhuftanii ijoollee kanarraa waan hedduu barattu jedhee ta'ee yaada. Namni hin amanamu
nama amanuun hin ulfaata nama jaaladhu jedha malee amani kan jedhu iyyuu hin jiru waan ta'eef hundaafuu bara kana keessatti waaqayyo nu haa yaadatu isiniin jedha. Viidiyoo isaanii kana fakkaata. Viidiyoo isaanii daawwadhaan gadhumaatti viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan naaf tura. Baay'ee sin jaaladha, baay'ee sin kabaja. Like, comment, subscribe gochuu hin dagatina. Turtiin keessan turtii nagaa haa ta'u.